ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. ولا جناح عليكم isin irratti diliin hin jiru. Isin warriidha isaan san kadhatuu barbaaddan, dhalaa iddaa qabdu tana ta jaarsirraa du'e baatii 4 fi guyyaan 4 hoggaa dhume diliin isin irratti hin jiru. Isin warri isaan san fuudhaaf kajeeltan فيما عرضتم به من خطبة النساء waan dubbii daylaatiin dubbattan, dubbii cinaatiin dubbattan, من خطبة النساء kadhaan dhalaa kadhatu وأكننتم في أنفسكم takkaawuu waan lubbuu teeysan keessa dhoysitan ka isaan kana fuudhuu feetan lubbuu teeysan keessatti haasoytan saniif Rabbiin isin qabu. Dubbii daylaatiinis dubbii cinaatiinis sariihaa miti. Sariiha jechuun ifaatti dubbii ma'anaa lama hin qabne. Dubbiin cinaa maali? Dhalaan diin qabdu bargaa fedhamtuudha. Ta diin qabdu namni ni jaalataa faa jettan. Hoggaa akkana jettan dhiiroo aniin tun diiniin qaba. Hayyee inni kun qalbiidhaan na kajeelee jira jechuun isii keessatti argama. Kaahuu hoo maal jedhan? Anis gaa nama diin qabu kanan waan barbaada fuudhaa fi anilleen ittumaan haajama nama diin qabu kana fuudhaaf hin fedhaa jettaan siin fuudhan jettuun. Nama diin qabu, nama naamusa qabu, haa bareeda haalli isaa bareedaa anilleen waan barbaadaa jetta si hin jettuun. Namni diin qabu namni isii barbaadu hedduudha, bar nama isii barbaadu hedduudha. Diin qaali faa jettaan laa. Nama diin qabu namuu ni barbaada. Ammoo nama diin hin qabne bareedduu feetellee taatu namni isii hedduun barbaadu jettee taasisu. Rubba raaqibin fiika fi amsaalika jettaan. Meeqaa meeqaa dhalaa gartee gaa diin qabu barbaada. Atilleen takka teetii tunillee namni fedhullee ni jira. Nama diin qabu akka keetii kana namni barbaadaa jette. Anillee waa gartee dhalaan man barbaadaa jette. Akkaawuu waa dhalallee hin qabu amma jaartillee waan qabu aniisi jette laal dubbuma cinaatiin. Anillee barana fuudhaan ooluu jette. Fuudhaafin ta'a jette. Siin fuudhan jettuun. Siin laalladhan jettuun. Dubbii cinaatiin dubbii daylaatiin diliin qabduu isii akkasitti hoggaa iddaan siidhaa sun dhume gartee dubbii cinaatiin akkasitti isii gaafat kadhatu. أكننتم ترويستان في أنفسكم lubbuu teeysan keessatti taroysitan ibbiran babaatan. Dhoysitaniituma qalbii qabattanii hayyeen taltitu waa gaarii ta'uun dhabdu namni isiintu yoo fuudhanis waa hamtuu miti. Warri isaanillee warra gaarii warra diin qabu isilleen akka fakkaattutti nama diin qabdu fakkaatti jetteeti xiqqoo maddii haa haasoytu. Dhalma faa biraa biratti haasoytu. Akkas ji'uun waa humaan qabuun dhoyfatuunis garatti dhoyfattee hayyeen tala tanaan humaa booda fuudhuun dhabu isii tanaa jetteetuma haasoyta. Ammoo siin fuudhan jettuun ani nama diin qabu gaa barana fuudhumaaf hin ta'a. Jaartilleen wajjin jirtu. Yookaan si wajji jiraattus silaa gaa hidhatuun humaan qabu Rabbiin dhiiraaf hedduu halaal godhe. Nama diin qabu gaa silaa anilleen nama diin qabu humaan barbaada itti si hin jettuun. Akkas dubbii dhoyfattee akkas jedhuun humaan qabdu. علم الله haqaan gabbaramaan beeke أنكم isin ستذكرونهن ganaadha isii dubbattan waan silaa amma jajjattanii maddii baatan tana booda akka gaariitti bargaa'ati nama diinii gaafasuu annummaan silaalladhee fi diin keetiifin silaalladhee warra keessaniifin silaalladhee haala keessaniifin silaalladhee haala ati qabduu fi jiruu duniyaa tan wajji dabarsinaa. Jechuufin silaaladhe jettee booda takka takkatti ni haasoytan. Ganaa waan ganaa haasoytan sana ammoo dirree baaftanii haasoytan jechuudha. علم الله أنكم ستذكرونهن غنانا إسي دبتو تيسن وان الرمدي قبدني دبتن تنا بود دري بافتنيتي انتل اني ونين سفور ونين سلالة برديني يچن سجالة دلام براتس مجرتي ديني جچ أكدين كان وجج أراك أنوف عبادة وجج أراك أني وججرات نوجت تنافين سلالة دي جتنا قابو دا في التها waan booda dubbatan san amma maddiidhaan dubbii dailaatiin dubbatu wahuman qabu. Walaakin laa tuwaaciduuhunna isaaniif baay'ilaman seenan sirran iccititti siin fuudhan talii kam jetta. Hin jeenaan akkas an siin fuudhu ta'a. Silaalladhee humaa hoggan akka laaloo naa taate fakkaatte atii tuni. Jettee isii iddaa keessa amma irraa dhufetan hin ji'iniin. Daraktuma hadhu dhugaa sii taate laalladhuuti namatti ergadhu. Hoggaa namatti ergattee yoo haasoyte waa humaan qabdu irrii baate. Waan gana alima Allahu annakum isin tadhkuruunahunna isaanitti ni haasoytan. Dirree baatanii waan amma moggaa deddeemtan san walaakin laa tuwaaciduhunna isaaniif ammoo baay'ilama sirnan iccitittiin talgaa nama biraa hin qalbisin an bar humaa si laalladhe ati naa taate tanaafuu tal nama biraa faa gaamaddii laallatin hin ji'inaan. Siin fuudha akkam jettas hin ji'inaan maddiin deddeemin akkas. Illaa an taquulu jettan malee qawlan macruufa jecha macruufa yoo jettan. Nama meeqaa si barbaadaa bargaadha. Nama diin qabu nama cufaa fedhaa. Haalli nama meeqaa takka teetti sana barbaadaa. Dhalaan qaalii bar dhalaan diin qabdu. Akkuma dhiirti qaalitti dhalaanis qaalii dhalaan diin qabdu jettaan gaa. Tun dhugaa kana jette isiin tun hayyee namni kun na laallate na qalbisee hayyee. Dhalaan diin qabdu jee anumaaf deemaa jette isiinis ammoo hin heerumin nama biraa baay'ilamatti hin seeniin anumaas si fuudhuu taa'a hin jinaan maal jettaniin malee itti ergattaniituma hoggaa isiin siin taate laallattee eega laallatte boodaan eegaa ni laallatte laallatuun jira fuulanii laallatti harkallee ni laallata waan nikaahatti isii yaamu fuudhutti isii yaamu qaama bakkuma hundaanuma laallatte jechuudha. Fuulli maalirra qajeelchennaan bareedina irra qajeelchaa jiran harki maalirra qajeelchennaan laafinaa fi jabeenya irra qajeelchaa jiran dhalaanis gaattan maqaama lallaaftuudhaatu gaarii. Shari'aan islaamaa wanta akka takka agartee numa dubbatti. Illaan taquulu qawla macruufa yoo jettan malee rubba raaqibin fi kan meeqaa meeqaa takka ta'eetii tanatti nama diin qabu bargaa namuu ni fedhaa qaalii jetteetu maddii deddeemti. ولا تعزموهن مورتنا عقدة النكاح نكاح يرخيخو هدو نكاح يدو مورتنا همرتنا نكاح هدتو جانا على دبيني حتى يبلغ الكتاب أجله أما قاري فسان دياتي إدان أمور دياتي واتكوها في مو مدي رجل حتى يبلغ الكتاب أجل هنگا يرون ساب ونين سن إدان سن بكسا سنگهوتي نكاح هدتو وداف براند الديمنا نما إرغتي انتلتي تناتاتي نادقا hin ji'in an isin naa taate ni kadhadha. Maa nikaa naa dhaqaati nikaa naa godhaa warrarraa naa fixaan ji'in hanga dhumutti iddaan sidha. Hoggaa iddaan dhume eengadda maddii deddeemtee miti. Hoggaa iddaan dhume duraanis wahii jira. Namni kun na qaadhimatuudhaaf na laallate na jaalate jetteet isiinis qalbiftee nama kana isiinis ni laallatti. Isiinis dirqama isiiti laallatuun barbaachisa isiinis. Maaliif? Akka jireenyi wajji jireenyi hun dheeratuuf waluma dhufanii odoo waliin laallanni wal fuudhuun hedduu gaarii miti. Inninis akka gaariin laallatee waan nikaahatti isii yaamu san laallate isillee laallatte duraa duuba qorattee akkasii walii dhufan jechuudha maan qabu sun. ولا تعزمهم مرتنا عقدة النكاح نكاح حتى يبلغ الكتاب هنگا هتي عدان أجله يروسا. واعلموا بها أن الله كان قبرما يعلمون بها ما في نفوسكم ولبوتيسن كيسن جروني بها هم تنيتنا غارمانيتنا إسيتنا غرتي هنگ ماير وداتين فودافان إنيتنا يرما يسيتنا بودغا هنگ أماتي قشوة جيرات إتما في الرابودا تنما برالا لدا انتلتتون أمو ما فوا بودنا أيان قبض فان جئنا. Wajjuma jiraanna shariika jiruuti jechuu niyadhaa fuudhaa malee hanguma yerootiifin intala tana fuudhaa qalbii keessa isin hin deeminii. Wa'alamuu anna Allaha ghafuurun haliim Rabbiin araaramaas obsaas namatti hin jarjaru. Namatti hin jarjaru yoo namni dogoggores dogoggora saniif dafee nama hin qabu. Yeroo namaa kenneef haa tawbatuu namni kun je'ee Rabbiin nama dhiisa. Araarama ammoo yoo ka'ee dogoggora xixiqqaa tokko ka'ee waa maddii deddeemee waan hin taane dubbate. Waan silaarraan eegamnes yoo ka'ee dubbate. Intalti barga'an hedduu sii tana laalladheetiin ija kaayadheetiin jiraa faaja hin jiru kana jechuun ammoo shari'aatti hin jiru dili. Mee dirree baaftanii kana hin cinaa jedhe. Yoo dogoggorri isinirraa argamu taate hanga sanii Rabbiin isinumaaf dhiisaa. Rabbiin obsa'aa. Waan isin afaaniin dubbattanis isinit jarjaree isinitti hin katabu Rabbiin. Malaayikaan xiqqoo dhaabbattee ilaaltee namni kun dubbii tanarraa deebi'ee deebi'amuun deebi'u jettee ilaaltee inni deebi'e takkitti itti katabdi. Sanuun tahinaa jechuu isin amma. Rabbiin obsa'aa beekaadha. Keessatti dinniinas ni jira rahmata Rabbiitiif qajeelchuun ni jira jechuudha. Oguma cufaa waa ayanni quraanaa hoggaa dhumuu deemtu waan takka ergaa geggeessitee deemti ergaa geggeessitee deemti araarama hedduu namaaf araarama hoggaa jettu araarama isarra barbaadaa jechuudha. Haliim hoggaa jettus ayanni kun obsa qaba sa'idaan Rabbiin kun wanni natti daddafuu dhabeef silaa an dogoggoree dogoggora kiyya san kaniin ani ifitti beeku san wanni natti daddafuu dhabeef wanta kana fiduu dhabee obsa isaatii. Eega inni nuu kasitti jabaan sun obse an akkamittiin irraa tawbatuu dadhaba dogoggora ji'ee namticha haa deebi'u jeetii xiqqaa shokkasiin namaa dhiise jechuudha. Malaayikaanis ilaalteeti kasilaa katabdu irraa deebi'amoo dogoggora san jettee ilaaltee yoo inni irraa deebi'e dhiifteehu yoo inni irraa deebi'uu baate takkitti itti katabdi takkittii san dalage jetteeti itti katabdi. Laa junaaha alaykum warra amma qaadhimatuu deemu warra kadhatuu deemu kana baan warra hiikee kana baan. Laa junaaha alaykum in xallaqtumun nisaa dhalaa yoo hiittan maa lam tamassuuhunna waan isiin tuqiniin wajjin rafiniin ittiin hidhaminiin aw tafriduu lahunna fariidatan lahunna waan isiidhaaf likkiin godhiin mahri haateetuma ni haa godhatte hiite. Hin tuqne ni haa godhatte. Ammaa soo isiidhaafis mahrii maqaan dhooyine. Maqaan dhooyine. Ni danda'a hiiku. Mahrii hoggaa maqaa dha'uu baatus yoo ka'anii walitti idaamaan itti seene mahrii guutuudha qaba. Waan hiriyaan siidhaa, fakkaataan siidhaa, obboleettiin siidhaa, adaadan siidhaa, haboon siidhaa gandi sun qabu qabdii isiin sanuma kennaniif maqaa dha'uu baatuun. Haa aw tafriduu lahunna fariidatan. Wamatticuuhunna isaan qananiisaa hoggaa hiittan kana laal odoon tuqin hiittan. Takkaani haa godhataniituma mahriin hangana hin jenne hiittan. Lama laal amma wanni ayanni kun calaqqiftu. Waan isiin tuqinii yoo hiitan diliin hin jiru. Waan isiif humaa mahrii hangana hin ji'iniin ni haa godhatte. Eega godhatte boodaan mahriin hangana hin jenne yoo hiite waa humaan qabu jechuudha. Hiikuu sun ni dandeessa bilisummaa qabda. Aw tafriduu lahunna waan isiidhaaf hin likkeessiniif. Fariidatan jechuun mahrii isii likkeessu hangana jettanii 5000 bu'aan hin ji'in yoo cal jettee hiite yoo obboleettiin siidhaa 5000 san ka fudhattu taate duraan isiin sun sanuma qabdii jechuudha. Yoo maqaan dhahin ka'eetti seene sanuma qabdi. Wamatticuuhunna isaan qananiisa tan tuqin tana yoo haatanii hiitan. Alal muusi'i qabaata irratti qadaruhu dandeettii isaati hanga danda'u san hanga namni danda'an isiidhaa jibbaa jee afaan keenya jibbaa jenna boo qananiisu malee waa jibbaa mi'a shari'aan jibban jenne isaa jibbaa jettan jibbaa jechuun kun nama keessa seen qananii waan itti das jettu takka jechuu muta'aa jedhaniin muta'aa waan isiin itti obsitu jaarsa dhabdee qalbii cabee. Qalbii cabuusa waan isiin itti obsitu, waan lubbuun siidhaa das jettu takka isii godhaadhaa jechu. Jibbaa miti, jibba lafa kaya. Tuni aadaadha, aadaa fokkattuudha. Jibbaan jedhan muta'aa huma jenni. Muta'aa jechuun waan isiin itti das jettu, waan itti qananiitu, waan qalbii caba duraan hiikkaan sun itti fidee qalbii cabsitu san isii irraanfachiisu jechu. Wamatticuhunna ala almuusici qadaruhu, dureeysarrattis hanguma inni dandahu sanii irra jiraa. Hanga dureeysi akkasiidha, dureeysi akka isaa namaa baasu san qabaatan akkasiidha, isaa sun baasu san muta'a kennaaf. Yoo muta'aan sun 4000 ta'es 4000 kennaaf. Yoo muta'aan siidhaa sun dahaba silsilaa mormonni mormaa kana kabitan taates, hiriyaan isaa qabaatan akkasaa inni luma akkasii san bita jechuudha. وعلى المقتر deegarrattis qadaruhu, hanguma dandeettii isaati jechuudha. Dandeettii isaati kenne. Kunis namu tabaroosaa deeme. Qabaataanis waan aadaan hin ji'in, waan hiriyaan isaan baasin san hin baasu. Qabeenya guddaa qabda, miliyoona baasin hin taatu. Yoo qabaatan akkasaa suni 100,000 baase, innis 100,000 baase. 50,000 baase, 50,000 baase. 20,000 baase, 20,000. 10,000 akkasuma oofi haa. Waan curfi'i murteessa. Waan aadaa biyya keessa jiruu murteessa jechuudha. Mataacan bilma'ruuf, kun ammoo muta'aa beekamaa ta'e, ma'ruufaan wassani, waan aadaan biyyaatti deemte jechuudha. Qananiisuu akkam ma'ruufaan taate. Ma'ruufaan taate jechuun waan biyyaa oliitiis hin kennaniif, waan biyyaa gadiitiis hin kennaniif ma'ruufaa deema. Ma'ruufni yoo 10,000 taates 10,000 kenna. Ma'ruufni yoo 5,000 taates 5,000 kenna. Waan aadaan biyyaatti deemtu, qabaataan akka qabaatatti, dhabaan akka dhabatti, ta isarraan fokkaanne, ta namni humaan jenneen bootuun sin fokkaattu, ka namni hin jenneen san kenna. Dhabaanis humna isaatii ol hin baasu. Dhabaadha jennee waan inni hin dandeenyes irraan keenya. Sanis hanguma inni danda'u sanitti isaa godhan sunis. Qananiin sun akkas jechuudha. Haqqan ala almuhsiniin, wanni kun dirqama jedhamaa warra nama gaarii dalagu duratti dirqama jechuudha. Gariin nama asirra jetee isin kun muta'aan kun waajibii mitiyya, lakki waajibu muta'an. Muta'aan waajibu. Eega hiiketti. Eega hiiketti. Odoon tuqiyyoo hiike ni danda'a. Ammoo maharii qabaarra mahariin odoon tuqin hiike. Odoon tuqin hiike. Yoggaa hiike kana haya maharii yoo maqaa dhawame cinaadha qaba akka aayanni ganaan was deemtutti. Yoo maqaan dhawamuu baate, waan hiriyaan isaa baaftu, fakkeenyaan intala hiriyaa akkasiidhaa sun fudhattu fudhate innis. Maaliin akkas taate jechuudha. وإن طلقتموهن وإسان هيت من قبل أن تمسوهن، odoo isaan hin tuqin, dhalaasan hin tuqin tini da'amii yoo haatanii hiitan, وقد فرضتم لهن فريدة، خريف متع qabdi haala isaaniif gootaniif qaddartaniif likkeessitaniif, fariidatan mahrii hangana jettee 10,000 jettee gooteef, haya maal goote hiitan hin tuyne tini daamne mahrii 10,000 jette. فنصف ما وقد فرضتم لهن، وقال يسيد لكي غوتني مقارو يتني فريدة مهري لكي إساني غوتني مقارو يتن هنغنا جتني، فنصف ما فرضتم، cinaa isiidhaa gootan san ta afaaniin dhooytan saniit isii jiraa. Yoo 10,000 jettanii maqaa dhooytan lan haya odootti ni daamiin adda baatan hiitte, 5,000 sirra jiraa jechuudha. Fakkeenyaaf 5,000 sirra jira. Illaa an yacfuuna, yoo dhalaan sun dhiifte malee 5,000 san. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، takkaahuu. Nama nikaa hidhatuun isarra jiru, nikaan haanni nikaadhaa isa harka isaa jiru. Sun yoo isii dhiise malee. Akkam jee dhiise? Isii 10,000 jette waggaa duraa mahariin. Maqaa dhooyte. Kurnarraa 5 kennuuf dirqama. Yoo isiin dhiifte malee. Takkaahuu namtichi walumaa galattuu duraan 10,000 jee eegaa maqaa dhaheefuu silaawanii narra jiru cinaa kennuudha. Lakki an kurna sanis numaan kenna jee waan gama isaa dhiise isii dhiise. Jarri lachuu haqa isaaniitii walii dhiisuu ni danda'an. Jaarsiniis 10,000 waggaa duraan godheef maqaa dhahee wanni dirqamni isarra jiru 5,000. Booda laalee aboorraan jira. Horiin qaba. Har'a kuma duraan 10 jee kurna san amma asumaan kennaaf jee wanni godheef dhiisee fi kenneef jechuudha. Takkaa'oo isiin hoo ani 5,000 kanallee hin barbaadu. Silaa waan inni kiyya 5,000 sanillee dhiisee fi humaan dhiiseef an irra hin barbaadu akkuma kiyya sanuu dhiiseef isaa yoo jette isiin dhiiftes ni dandeessa. Innillee yoo dhiisee fi kenneef namni gamaa gamana afwe. Afwiin isaa maali? Guutuuf isaa. Ta isii hoo dhiisuu isaa isiin dhiisuu. Jarri lachuu walii dhiisuu ni danda'a. Haqa isaaniirraa gabbuu ni danda'ani. إلا أن يعفو أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح يعني نكاح هركسا جرو ملي خاني خاكو نتوچو إيغا وأن تعفو ولي ديسوتو أقرب لهود للتقوى صدا ربيت إسينا كسي ديسو راتو رجالا تكاو إنمو حق سار سن ديسي في إسي قوتو يوكما هدان دران جئ واني إسر جرو شاني firraa awwaanii maqaa dhahe san hundaa'u guutumattiin kennaaf jee haa kennuufi kanaa irra caalaa sodaa rabbitti. Walaa tansawu alfadla baynakum tolina isin jidduu jiru san hin irraanfatina. Jaarsaa jaartii wan jiru hin irraanfatina. Rabbumaa hanqise malee nagaa walit deemu jiran hoggaa dura. Jidduma tana gaa rabbiin muqallibal quluubi garagalchee isaas garagalchee intalma duraan jaalattu san wahuma tokko laalee firraa anis intala tana hiikee je odoo tuqiin odoo wajjin galiin hiike. Eeguma maharii maqaa dha'e boodan. Tanaafuun irraanfatinaa waan isin jidduu jiru sun tolina isin jidduu jiru san kaduraa wali isin fide san jaalalaat isin jidduu jira walit deemu jirtanii jidduma tana gaa rabbiin muqallibal quluubii garagalchee isa hiikee isinleen takkaahu gaa isa kana akka hiiku faa gootee jidduu tana gaa adda yaasuun argame addaa'uun argame. ولا تنسوا الفضل بينكم تولينا سنجدو جرو هن رانفتنا إن الله كان جبرمان بما تعملون بصير وان إسن دليدا مي أرقا غلطة إسني قلچان كما نسين هند دبر ستي آياني قرآن هقاد أمو ديمتو يو ترغيبة تاتيس ترغيبة قدنا ما خنيتشو ما خيلتشو رحمة سات يو دنينا تاتيس دنينا هم خن خون أمالتوني قبتا وان إسن دليدا نبي خا أبا غاري دلقوس gaarii saniin galata galchaa fi abbaa hamtuu dalagus hamtuu saniin galata galchaa fi rabbiin na bira jira jechuu yaadadhaa hogaa waan takka dalaydan. Isa isina gubbaa rabbii jiraa atis beek abbaa jaarsa. Isilleen atis beek na gubbaa rabbii jira jechuu beek namticha kana toffattee waan hin taane irratti hin oofin atis. Inni jira gaa dhalaanis dandeettii qabdi humna siidhaa ta qabdu jira warra isaanii qaba. Warraa jajjaba qabeenya qabdi warra isaanii jajjaba namticha kanatti roorrisuus ni dandeessi innilleen akkasumatti isin roorrisuus ni danda'a kan hundaahu waan dalaydan hundaahu rabbiin nu argaa jechuu yaadadhaadha hamtuu walitti hin dalaginaa gaarii walitti dalagaa jechuudha. Inni kun akkasitti targhiiba fi tarhiibas abbaa gaarii dalagees gaarii saniin galata galchaaf abbaa hamtuu dalagees yaadees hamtuu saniin galata galchaafi. Waan garaa keessatti qalbii keessa yaaddanis dhiisaa qulqullaa'aa waan dalaydan dalagaa rabbumatti irkifadhaa waan dalaydan hundaa'u rabbiin dhugaa jirtu keessa barakaa nu haa kaa'u jechuun yaadha. Amma asitti dhumti jechuu wanni ahkaamni. Waan hiikkaatiis gaafani mahrii godheefi maqaa dhahee odoo jidduu tanatti adda yaa'anis, gaafa maqaan dhahinis ka'eetuma fuudhee, haya, odoon fuudhee hiike, maqaan dhooyinneef takka maqaan dubban, mahrii ni qabdi. Haya, ammoo waan maqaan dhahiniif wanni silaa isiin qabdu hin jirtu. Yoo immoo tanuma maqaa hangana jeen dha'insa yoo ka'eetti ida'ame, mahrii guutuudha qabdi. Waan hiriyaan siidhaa qabdu, waan fakkaataan siidhaa qabdu qabdi. Yoo ka'ee odoon maqaa dha'ee fi marii kuma hangana je'ee jidduu tana adda yaa'uun argamte, cinaasan kennaaf. Yoo isiin dhiifteef malee, waan isiin dhiifteef malee, takkaa inninis yoo dhiiseef malee. Dhiiseef yoo jechuun, inni isii dhiisuun 10,000 jeemi, kurnuma san isii kennu. Wanni haqa isarraa gabbu'uun isaa kurnuma san isaa kennu. Afwii godhe inninis, lakkii, silaa inni narra jiru shanuma, an shan hin ju'u, dhiisee fi guutuman kennaaf jedha. Guutuu sanaa kennuufi. Waan isin jidduu jiru gartee sheexaanumaa dhufee gaada goggorri dhufee adda isin baase malee, duraan waluma dhihaatu jirtanii, namuu hin irraanfatinaa. Toleena isin jidduu jirtu ka odoo gartee wanni kun dhufin, wal dhabuun kun hin dhufin, adda yaa'uun kun hin dhufin, walit dhiyaatu jirtan, duraan akkuma gaariitti walit deemu jirtan san hin irraanfatinaa jedhabbiin asitti. Odoo ahkaamatti jiruuti jidduuttis waan ibaadaatiis itti seenuun barbaachisaadha. Odumaa asii oofutti suuraan Madiinaa ahkaama qabdi. Amma tun mallattoo suuraa Madiinaati. Har'a hiikaa fi wajji jireenyaas akka gaariitti calaqqifte tun. Darsii khali'ee san keessatti illee ni jirti, waan gaafatan san as keessa deebii gattis ni jirti. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حافظوا إيقادا، على الصلوات صلاة شنان رت إيقادا، yeroo siidhaa eeggadha, bu'uura siidhaa eeggadha, ulaagaa siidhaa eeggadha, dirqama siidhaa eeggadha, sunnaa siidhaa eeggadha, akkasitti khushuu'a siidhaa eeggadha. Ulaagaan meeqa? Ulaagaan toora sagalii kana ni geessi. Bu'uurri hoo 14 kana ni geessi. Waajibninis akkasumatti hedduudha. Waajibni maal fa'a? Takbiirtaan duraa kan tahin, takbiirtaan jidduu tanaa hundi waajiba salaataati. Ya Allahu akbar jetta. Faatihaa qaraatee ugaa raawwattu, jilba qabatuu deemtu, Allahu akbar jetta. Waajiba salaataati. Sami'a Allahu liman hamidah jetta. Waajiba salaataati. Ammas Allahu akbar jettee gabbuuta. Waajiba salaataati. Ammas adda lafa keeyseetti rabbi ighfirlii warhamni jette. Waajiba salaataati. Subhaana rabbiyal a'laa jette. Waajiba salaataati. Sujuuda irraa ol godhaat rabbi ighfirlii warhamni jette. Waajiba salaataati. Allahu akbariin ogaa jettus, ogaa sujuuddus, ogaa sujuuda irraa ol kaatus, wanni jidduu tanaa hundi maal ja'amti? Waajiba salaataati jedhan. Waajiba salaataati. Wanni eeggattan gaa kana eeggadhaa. Yeroo salaataa hin baasina. Bu'ura salaataa Allahu akbariin duraa bu'ura, dhaabbatuun bu'ura, faatihaa qara'uun bu'ura, jilba qabatuun bu'ura, jilbarraa ol deebanii dhaabbatuun bu'ura, akkasumatti addatee lafa kaa'uun bu'ura salaataati, irraa ol deebi'uun bu'ura salaataati, akkasumatti sujuudni lammeessaa ta'es bu'uura salaataati. Oofi gaagana bu'urri salaataa dila hedduudha. Toora sagalii kana ni geessi bu'urri salaataatis. Tashhuda jidduudhaa qara'uun bu'uura salaataati. Teessee qaraata malee dhaabbatteen qaraatu qara'uun sunis bu'uura salaataati. Akkasuma ofi kan waajiba hoggaa jennu, gaa rukunii hoggaa jennu, tashhudni irraa boodaatis bu'uura salaataati. Salaamtaanis bu'uura salaataati. Akkasuma oofi kana hundaa'uu eeggadhaa jechuudha. Yeroo eeggadhaa, bu'uura salaataa eeggadhaa, ulaagaa salaataa eeggadhaa, dirqama salaataa eeggadhaa. Kana. Sunnallee eeggadha sunnaallee. Sunnaan si xiqqoo gaa idaa gaa ugaa jettan sunnaasi. Rabbi ighfirlii warhamnii wahdinii wacaafinii warzuqniin amma rabbi ighfirlii warhamniin waajiba. Ighfirlii warhamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii dilli kun maal jedhama? Haya sunna kun gaa. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد من السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Jettee kana qara'uunis sunna gaa itti ida'uun dheereysuun kun sunna. Subhaana rabbiyal aziim dirqama. Subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi sadii je'uun maal jedhama? Sunna. Takkaa misla itti ida'uun kunis maal jedhama? Sunnaa jedhama. Sunnaallee eeggadhaa jechuu eeggadha. والصلاة الوسطى صلاة jidduu gala eeggadhaadha. Salaata isii dura lamaa kuti isii booda lamaa tafe. Salaata wusxaa salaata jidduu jiru karra caal yaa dhiiroo inni kun eenyu? Salaata asriiti. Kun salaata subii hijjaa ammoo salaata subii irra salaata asrii jechuu gaari. Isii dura lamaa dabre kamiif kami subhii fi durii dabre. Isii booda lamaa tafe maghribaa fi shaayii hafe. Salaata wusxaa eeggadha. Akka salaata wusxaadhaa maal? Wanni asriin akkas taate gaafa lola Handaqii uummanni lolli argamee salaata asrii dabarsan. شغلونا عن صلاة العصر صلاة الوسطى ملأ الله قبورهم بالنار. خنرا نشاغلني صلاة عصري ندبرسني أرمي خني kanaafuu qalbii isaanii qabrii isaanii ibidda Rabbi haa guutuu. Maa salaatuu dhaban gaafa san? Salaata khoofii karaan godhamiin. Salaanni sodaa ka salaatan sun karaan godhamni gaafa san. Tanaaf dabarte jechuudha amatuma afurii bara amatuma shan. Achi boodan salaanni khoofii godhamti kan. Karaa godhamti. Kunu ayinni kun hin sanuma calaqqifti amma. وقوموا dhaabbadhaa لله haqaan gabbaramaadhaaf قانتين usaa dhaabbadhaa قانتين fuula Rabbii dura iftiqqeessaa dhaabbadhaa iftiqqeessaa dhaabbadhaa fuula Rabbii dura if gaqqaba'aa dhaabbadhaa if gaqqaba'aa dhaabbadhaa iftiqqeessaa dhaabbadhaa khushuu'aan dhaabbadhaa calja'aa dhaabbadhaa. Ayatuma kana akkana hunda if keessaa qaba. قانتين kanaatu if usaa jechuus if keessaa qaba. Iftiqqeessaa fuula Rabbii dura dhaabbadha if keessaa qaba. Khuduuca qabaadhaa hin booninaa fuula Rabbii jirraa beekaadhaa iftiqqeessaa if gaqqabaa jechuu if keessaa qaba. Calja'aa hin mil'atinaa mirgan mil'atinaa bitaan mil'atinaa dhaabbadhaa if keessaa qaba. Jechuma tokkootu ma'anaa hedduus if keessaa qaba. Quraanni kun icjaazni isaa kana jechuudha. وقوموا لله قانتين duraanuma dubbatan jedhan oduu inni kun biin namu aboo eessa oolteerra maal dhufuu dhabde sin dhafee bar ganama maal taate akkana jedhanii haasa'uun jedhan dur. Eega aayanni kun buute firraa namuu cal haajaa fiitis waliin gaafatan aboo eessa gorteen isin jiru cal jedhan. Odoo cal jaa jechuun hin dhufin kanumarraa beekan. Arabni ma'anaan ni galaaf ma'anaan Qur'aanaa kun ma'anaan lugaa Arabaa kunis ni galaaf murteessa. Ma'anaan afaan Arabaa beekullee hedduu gaarii hedduu gaarii. Hoggaa inni kun bahu akkasuma dhaabsa. Duraan haajaa isaan himata. Hoo maal taate har'a? Sin agarra eessa jirta kaleefi har'a? Jedhanii dur wal gaafatan. Odoo inni kun hin duratti. Eega isin dhufte cal haasoyni hin jiru. Haajaa fi wal gaafatuun hin jiru. Salaanni waan takka illee ifuu hin toltuu. Isiin tasbiihumaa fi zikrii fi Qura'aanuma qara wanni toltuuf. Tanaafuu waggaa salaata himnu maal jenna? أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. شريعة مال لغة الدعاء جنة صلاة وقاهي كار رخينيو وقاهي سي ترجمان رخينيو وقا معنا سي خننو مال جن لغة الدعاء أفكان أربا كبي خنيتي دعاء. أمو أكا شريعاته أكا هير إسلاماته جتشولي أقوال جتشولي وأفعال دلقوان دابتا gattaa'u jilba qabatu sujuuda qabatu dhaab kun hundi dalagaha. أفعال أقوال وأفعال مفتتحات تأيقلت. بالتكبير الله أكبر، الله أكبر إيقلت، ومختتمة بالتسليم، واني دمتم مال سلامتان دمت السلام عليكم جاني فتن. واني جدوتنا هندقا مال جامت دلقادا وان قرأني خنا جماج. سلاني مال قبدي، ركوع قبدي، سلاني دابتا قبدي، سلاني ركوع قبدي، سلاني سجود قبدي، سلاني دابتا قبدي، سلاني قراءتي وان قرأني جرا، قراتي تنا خيستي تروكني جرا، قراتي تنا خيستي تواجبا جرا، واجبا jechuun dirqama jechuudha. Qaraatii tana keessatti tasunnaa jira. Dalagaa hedduu aqwaalun wa af'aalun muftatahatun ta eegalamtu, ta eegaltu maaliin? Bitakbiiri, takbiirtaa dhaabbataa san, wa muftatamatun ta dhumtuu bitasliimi, salaamtaan ta dhuftu jan. Isinitti lee dheeres hayan. فإن خفتم يو صداتا، يو دين صداتا، عدوي صداتا، سني مجاون ركوعا في دابتا في كثيران اتداري كانت سني مجاو باتي، فرجالا ديم آسين ديم آسلاتا أو ركبانا تكاهوا خرآت الصلاة، قبلة غرغلا، قبلة الرئيس غرغلون ايغا قبلة غرغالي يوم جويت يوم جاينيز دويدتي قال قبلة بتا خيتي ديس باخيتي ديس ها سينس خيتي ديس كابا خيتي تريس كبا خيتي تريس أكا يرون سيغوت يرون سيمود سنقول إسالة. فإذا أمنتم أمو غانا غيرغتن فاذكروا الله ربي خيسا ذكرا، أكا دران صلاة صلاة يا دادا، كما علمكم كربين اسم برسيست ما لم تكونوا تعلمون، وأن دران بينك ربين اسم برسيست ربي خيسا ذكرا. ذكري ربي وان علم الليل أنا ما برسيفتي جان، وان بين الليل أنا ما برسيفتي جان. الدمار ذكري ربي قدا مالتو يا لتتنين را وان دران هم بين هنداتو، وان دران هم بين هندي برسيفت ذكري ربي سببا سن تاتيچو اي قلبي تي تلچت، قلبي هغا قلقلويت، فهمين سيدان بلت، فهمين هغا بلت، وان دران هم بين هند برت اي فهمي وان قدورا اي وان قدو فهمي ارغتو وان دران هم بين تكتو مدران بيتو سن را معنا هدور را هكتو دندو رايخو دندون وانا جايباتي قول ما ان غدون تانيتي. خوني أما قا عبادة جدوتنا بوسي عبادة صلاة أكيسين جبدوتاتي مال جدوتنا فيت وان التلاب مال وان الرهاسون هي كافي هدا تجر ما جدوتنا فيت. عبادة هو قيو ما وقلبي أنا ما تولشت قلبي نو قانا ما تولتي نمني وهم غاري تكايا دلقا وما تغاري تكايا تنف جدوتهم. والذين يتوفون منكم والرئيسن الراجع رسول إنساني دوت، والذين يتوفون خدوعا منكم سن الراجع ويذرون خريسا أزواجا بير خريسا سنرا وصية لأزواجهم إساني دامو جرا بير ساني تيف دامو جرا متاعا هنكنني تك إلى الحول هنگا أماتاتي مناك أبان كي ساهي سنبهن الآن تجار سرادو. ويذرون خريسا أزواجا بير وصية دامو جرا لأزواجهم بير ساني تيف متاعا إلى الحول كانني هنگا أماتاتي خيستيس منام باتو إدانيس غافا درا أما تجأن باتي أفوري في قيا خدان تربين إرادي بسلاف غير إخراج كم بافنين منساني زين أبوتين آنا نمتجساني وني ربين دامي بيرساني سني وسجى ربي قد ربي دامي سربيت متاعا كانني إلى الحول أنغا متى هاتيسو منساني سن كيس mana jaarsaa san keessa haa teessu yoo jaarsin qabaannilleen isin aanan itti godhaa haa teessu غير إخراج kan baafne isi فإن خرجنا yoo bahan fedhinnaa isaaniitiin amatuma kana odoon guunneen duratti فلا جناح عليكم isin abbootiin aanaan namticha du'ee فلا جناح عليكم diliin isin irratti hin jiru yoo fedhinnaa isaaniitiin isaan bahan amata tokko taa'uu qabanii jenna. Yoo isaan hin taa'uu ka'anii ba'an jidduu tanatti humaan qabuu isin diroytan. فيما فعلنا في أنفسهن من معروف waan isaan dalagan macruufaan daangaa cabsuu baatanii shari'arraa bahuu baatanii yoo ka'anii isaan bahan humaan qabdu. Yoo daangaa cabsan namatti himtanii. Aanatti himtanii eegaa yoo aanan hin jiraattinnis qaadii jira, abbaa shari'aa jira, bakka heeraa jira. Itti himtanii intaltii tuni mana siidhaatii baatee jirtaa, nuti baatee jirtii, nuti arra boodarraan itti hin gaafatamnu jettanii itti himtan. Bakka silaa dhimmi ilaalchiftutti himtan hoggasis waliyyiin namtichaa. فيما فعلنا في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. ربي جبار أما اللي إني أقوم ساتف تنهند بك خايجا حتى ستة كشوة هجرة خجر مال عدان غافا درا نمتيچه غارا دوئي أماتا توكو تيسي جان Goojjoo keessa teessi jedhan isiin sun lakkaawwattee goojjoo mana bira madditti ijaaranii fi achi keessa teessi. Achi keessa teessi. Yogguu amanni tokko gahe intaltiin waan dhiqattu, waa if hin toltolchitu, waa if quban qabdu akkasitti teessee, yogguu amanni gahe gaa iddaan sun amanni gahe haatee baati jedhan. Yoggaa baatu san mallattoo takka jira. Faltuma takka faadha darbiti jan harree irratti. Isiin akkasii cincoytu sun amma gaa qaama hedduu ifin qaqqabdu. Namni silaa guyyaa lamaa yoo dhiqatuu dhiisee oole ni xuraawaa, ni fokkataa, ni shurukkaawa. Isiin sun akkasii shurukkoyte amma. Haatee qaama isiitiin tuyxee jan darbatti jan waan isin faltii isiniin achi darbatti jan harree fa'a. Hangana natti hin gahuu, amata amanniniin taa'e sun hangana amma faltii darbadhee tana natti hin gahuu jette. Faltiin sun summiidha. Ilmaanuma duutii jedhan, wanni isiin irra darbatte sun ta duutuuf jira jedhan. Iddaan gaafa duraa akkasii jedhan. Eegasii maal godhe duuba? Baatii 4 fi guyyaa 10 ayata kalee qaraanisaniitu nassakee. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 خجئسن قرتين باتي 4 في guyyaa 10 jeesaniitu naskii godhee jedhan. Hay duuba ayanni sun dura. Tun booda ayanni duraa akkamitti ayanni haya ayanni duraa akkamitti ta'isii boodaa naskii gootii jedhan. Lakki ni gooti akkitti gootu tartiibatti dura malee bu'iinsatti duraa mitii, tanaa dura bu'ee san booda buutee aayanni dura ta'uudhaaf jecha booda jechuun kennu. Tanaa dura bu'ee tanaa booda bu'ee hin taatu. Ta duraa san tana nassahuu ni dandeessii jedhan. Ulamaa'ii hedduu akkana jedhe. Ulamaa hedduu akkana jedhe. Ammoo bakka tana daliilatti hin qabanii jedhan. Daliilatti hin qabanii jedhan. Aayata saniitu tana nassakee iddaa amataa fi amataa kana tanaan saniin nassakeen xiqqoon deemtuu jedhan. Maal jenna malee? Iddaan akkasuma amatuma gaafa duraati. Ammoo Rabbiin laaffiseeti hadiisni ni jira. Baatii 4 fi guyyaa 10 jechuun hadiisarras ni jira. Duuba tanaan maal jenna? Ayata kana lafa darbina? Lakki hin darbinu. Wasiyyaan bakkuma jirti, dirqamaa miti. Wasiyyaan sun warri gartee namtichi gaarraa du'e suni numa dhaabbataan akka dirqamatti miti immoo. Akka dirqamatti miti wasiyyaadha. Rabbii dhaamefi. Isaan baasuu dhabuun sunis dirqamaa miti. Hoggaa jenne amma. Baatii 4 fi guyyaa 10 immoo dirqamni isin baattu. Warri immoo irraa qabuus warri namtichaa baatii 4 fi guyyaa 10 kana tuquu hin danda'an. Dirqama mana qabaatuunis manni siidhaa keessatti iddaatti baatuunis dirqama. Yoo inni ka qabaatu taate. Yoo hin qabaannes warrumaa isa dhaalu saniitu itti godha manaas. Baatii 4 fi guyyaa 10 haa baattu mana isaan akhireessaniif akkas jirti. Duuba inni kun maal? Kuni rahmata godhaa wasiyyaadha isaan haa godhaniif, intalaaf amata tokko haa godhaniif. Iddaa miti kun amma. Iddaa miti, amata tokkoo fi guyyaa amata tokko haa godhaniif. Iddaan baatuma 4 fi guyyaa 10 san hadiisniinis akkana jedha. Maal hadiisa gartee jiru jira. Guyyaa gufufuun hin jiruu. Jaarsarratti malee ta'an guyyaa 3 irratti guyyaa 3 dabarsuun hin jiru ogaa namni irraa du'ee jedhe. Illa alaa zawjin jedhe dubbata hadiisni sahih keessatti. Jaarsa yoo taate malee baatii 4 fi guyyaa 10 jedhe hadiisni biraa dabre. Hadiisa saniitu akka iddaan baatii 4 fi guyyaa 10 iddaan namticha namni irraa du'e namti intala jaartii namni irraa du'e. Ayata kanaan wajjin akkasii jira. Kuni hoo duuba kuni tolatti oola gaariitti oola wasiyyaa. Wasiyyaa waajiba jechuu miti. Wasiyyaa rabbiin dhaameefi gandanu isin tolatti oolaa huma jeen akka dirqamatti odoon tahin tolatti oolaa jechuudha. Kanaafuu kanaatu irra dhihaataa jedhan. Aayanni sun kana nassakterra iddaan baatuma 4 fi guyyaa 10. Haa duuba hoo duraan hoo hadiisa biraa jira duraan amata jechuu kaje. Amata jeetu hadiisni sun jaarsi guyyaa 3 irra gufuufuun hin jiru jaarsa yoo taate malee dhugaa jaarsaa hoo baatii 4 fi guyyaa 10 gufuftii boona dhiiftii san booda hirumuu dandeessii achi dura hirumuu hin dandeessuu jedhe akkana fakkaata jechuun xiqqashoo. Sahiihni kaan amma kanaatu irra gaarii.